mangisti numbeku kani numbeku hi dubartii dhiiran jenne ijoolleedhaan jenne rabbituun uume nuyis waaqa kanan nu uume ammas waaqumatti buhannaa jira humna hin qabne xiyyiiti isaanumatti haffe'amu wanni adda addaa isaanumatti haffe'amu nuyi unkaan kaani miti kaleessumaa unumatti han tokka ikino asii gaditti kiskisan jedhee cabe jira nuyi maal balleessine wasarbii uceenin beeku wasarbii namni wallaaleen jiru hin dhumnaa mahayyimi hootaane oromoo hootaane hin duuna wayni immoo boota nuttaa godhanu baa baddaan nu fudhata girabaa olitti galaa jedhani girabaa gadi finneedhanii halkan tokko nu bulchaniire nun bulchan asumatti mootummaan nu haafixu maal balleessin beddeluma maal qabu Wayyo kaleessa ilaan taaniti yaasii gadi jirti uummanni kanaa gadi jira ilaa akkanatti foqoqi keessa darbe na jalaa duutetti qaadhaheera jedhe kinan ibsin kun argeera innaan kaasati halkan na jalaa dhukubee qofabu maaliif maal balleessine maaluma baddalleere duraasila walumaan jirra walumaan gabaa ol walumaan sargii ol walumaan gabaa tokko ol diina biyya mootummaa nu dadhabeera hiyyeessin danda'a oromoon hin danda'ayi qota bulaan hin danda'a halbeehu kachafate nyaachuyyuu hin beeku qota malee qonna malee eenyu han tamaare nyaataan isaan qotan araashidha araashidha hin fe'atan harree jajaa fe'atanii waatiyyoon irraa haftee nam tokko waatiyyoo sadi irraa haftee duute haadha irraa fudhatanii rima kophaa harroota kophaa hindaaqoon keessatti dhuman boota nutti godha hoo saba ta'e malee boota nutti godha dhuma hoo jedhe moo bakkuma jirru kanatti nu haafitan. Waan hin jiru ko uummanni kun erga waggaa meeqati inuma iyya inuma du'a inuma qalama inuma babaa'e bidda morma muranii feerrotti fe'an ibiddaan guban jiraa awwaalan jiraa bannisan maal waan hin taane qaban uummanni kun waaqni hin jiru ko ani waaqni hin jira jedhan malee waaqni hin jiru eeshi yoo jiraate waaqni kun uummata kana maan ilaalle uumaa isaatii miti maa oromoos waaqumatu dhuumee miti maan ilaalle waaqni kun silaa hoo seera ta'e seerri hin jiru odoo seerri jiraate waggaa meeqati hinuma iyyama seerri uummata kanaaf furmaata laatu hin jiru uummanni kun karaa namaa dhaqne uummanni kun mana namaa dhaqne uummanni kun diimbara namaa hin tuqne nyaadhaa jedhee obaasuu malee dhugaa jedhee laachuufi malee uffisuu malee hambeelee beela baasuu malee uummanni kun koo umaan goone maal balleesse uummanni kun namni akkamitti ciisee akka olatti qalama jarana olaan qate dhalli oromoo olaan qate dhiigni ilma oromoo olaan qate bar waaqni hin jiru koo eessa jira ishii waaqni kun eenyuu dhagaa ishii waaqni kun ishii nuu dhagayin ishii nuu dhagayin nu cubbanyoota ishii abboota kanaa maan dhageenye waaqni kun haadhota kanaa maan dhageenye waaqni kun maaloo ishii eenyutti iyyan nyaa jarana waaqni hin jiru waaqni Nannabiyani waaqa maalan fayyaan hin fayyineen ani hagam biyya Dubaay tana jiru fayyaan mani nama biyya kana akkas hin fayyitan hin barbaadu jaran
Medhiisa ana waan baay'ee nama soosisee naani gubadhe ani marrabaan tiyyati jettu na gubate ana dhiisa maaloo. Ana dhiisa anaan Oromoon ofin ajjeesan leennan bakka deebi'etti of ajjeesuun dhabeen. Injuru bakki itti deemanii of ajjeesan. Rabbi injuru bakka dhaqanii of ajjeesan sun. Nan dhabeen bakka itti of ajjeesan sanallee. Waaqni bayya kanaan jiru bakka jiruun beekan. Bara waa'inaan uumne keessa jirra koo. Maal goote Salaalee qeetaa deebirru maaf qeekee digdi gadhee yaada hir'u. Maaliif billaan qaltee maatii kee fiiksiti? Maaliif qe'ee keetti guyyuu si dhiiksiti? Maaf si addeessiti gadheen eebba fokkaa? Maaf sitti gadhiisti rasaas akka bukkaa? Anaan Salaalee koo anaan biyya hayyuu wayyoo madaan kan kee homaa dideem fayyuu. Kan namaa xinnaannaan inni cabnee deegne rasaasan waadanka horii homaa hin beekne. Guban kaa midhaan kee mana sirraa diigaa balleessan qe'ee kee godhan qe'ee dhiigaa. Anaan Salaalee koo anaan biyya hayyuu wayyoo madaan kan kee homaa dideem fayyuu. Ta'us kan hambisu bara gaddaaf wayyoo namni illee callisu siif jira waaqayyo. Obsi Salaalee koo yaa biyya agarii abshir bultee arguu jirte. Qeerroowwan keenya nuti isin malee waan akka hin qabnu waraana hin qabnu maal hin qabnu kan uummatuma harka duwwaa kana jechuu Oromoon kan if duraa qabu jechuu. Okay? Kanaafuu akka isin waan akka taatan hin barbaannu. Akka isin nu jalaa dhumtanii hin barbaannu kan kana dura nu jalaa dhumtanii kan kana dura dhiigni keessan harka qullaa daftaraa fi qalama qabattanii dhiigni keessan nurraa dhangaleeyu amma ammatu garaan nu bada amma ammatu yoo sayyaadannu sammuun keenya nagayaan harkatuu jechuu. Kanaafuu dhakaa waliin kaasina karaa nagayaatiin idda mana teessanii dhumtan idda manatti mormii isinirraa muramnu gabbaatanii karaa nagayaatiin sagalee akka taatan kutaalee Oromiyaa guututti mormiin itti fufuu qaba. Kutaa tokko tokko qofa osoo hin ta'in kutaalee hundatti kan rabshaa hin qabne kan dhakaa darbuun hin jirre kan yaa'iin hin jirre kan arrabsoon hin jirre karaa nagayaatiin lolli uummata keenya irraa akka dhaabbatu uummanni keenya akka nagaya barbaadu uummanni keenya nagayaan jiraachuu akka barbaadu mirga nagayaan jiraachuu uummanni keenya haadholee keenyaa fi abbaa keenya irraa akka duutii dhaabbattu karaa nagayaatiin akkuma ammatti jirtanitti itti fufaa. Waan takka hin balleessinaa, waan takka hin godhinaa. Qeerroon biyya eedii, qeerroo jechuun nama dimookiraasii beekuudha. Kanaafuu akkuma duraan isin beenu sanitti kabajaan sagaleetaa kabajaan manatti akka deebitan asumaan shiguxiin Oromoo isiniif dabarsite jechuudha. Because akka waan takka taatan hin barbaannu. Kottee yoo isin irraa cabee nu dhukkuba waan ta'eef yoo hidhatti isin darbanii barumsi keessan irraa haftan nu dhukkuba waan ta'eef kanaafuu nuti nageenya barbaanna. Oromoon uummata nagayaati. Uummata ajjeesuun amanuu miti. Uummata cicciruun amanuu miti. Uummata nagayaati Oromoon. Uummata nagayaan jiraachuu barbaadudha Oromoon. Kalees arrastee Oromoon nagaya gaafachaa jira. Oromoon basheesi baqeessi maal ka jahu osoo hin ta'in Oromoon kalees arras duras nagaya barbaada nagayaan jiraachuu barbaadna waan ta'eef karaa nagayaatiin nagaya gaafadhaan isin jechuu barbaada. Okay? Down,